لك غرفة مي غرفة مي أنا ما غرفة مي لك غرفة مي غرفة مي أنا ما غرفة مي هلا بمرة بربي يوم maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Hunda duraa guyyaa tana galataaf maqaa kee waamuuf kan nu mijeessite waaqni abbootota keenyaa uumaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos maqaan kee kan ulfaatee fi kan galatoome haa ta'u. Maatii waaqayyoo waaqayyo kan jaalattan waaqayyo kan isin jaalatu addunyaa cubbuudhaan guutamte kana irraa bakka qulqullummaa jiraattanii iddoo garaagaraa jiraattanii sagalee isaa kan dhageessan hundumti keessanuu maqaa waaqayyootiin nagaan isin gaafadhaa. Akkam turtanii akkam yeroo kana geessanii ameen. Maqaan uumaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos kaaba hanga kibbaatti baa hanga dhiyaatti uumamtoota isaa hunda biratti kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf yaa ta'u. Isa waamnee ishee kan hin dhiisne dukkanaa gara ifaa kan ittiin ceene haati isaa haati keenya qulqullittii dubaroo Maariyaam maqaan ishee kan ol jedhe nuuf yaa ta'u. Ergamoonni qulqulloonni abbootonni keenya kaleessaa waaqayyo isaan kabaje hundi isaanii akkaataa kabaja isaaniitti maqaan isaanii ol kan jedhe nuuf yaa ta'u. Egaa ijoollee waaqayyoo guyyaa har'aa kana akka fedhaa fi yama waaqayyootitti mata dureen nutti fudhanneetti waliin barannu ba'i jecha jedhu ta'a. Jecha kana kan dubbate waaqa abbaa gooftaa keenya waaqayyo keenyadha. Egaa ijoollee waaqayyo jennee gaafa waamnu tokkummaaf sadummaa kan of keessatti qabateedha. Waaqayyo gaafa waamnu Egziyaabiheer jecha jedhuun gaafa waamnu wanta sadii kan qabate isa tokkichaadha. Egzii jecha jedhu gaafa laallu waaqa ilmaa yookiin qoricha ta'ee lafa kanarratti dhufee haadha keenya qulqullittii dubaroo Maariyaam irraa kan dhalate bakka bu'a yoo ta'e yookiin kan ibsu yoo ta'u aab jechuun abbaa waaqa abbaa jennee kan waamnu osoo garaa hin jabaatin ilma isaa tokkicha addunyaa kana fayyisuudhaaf gara lafa kanaatitti ergee addunyaa kan fayyise yoo ta'u heer kan jedhu immoo hafuura qulqulluu jechuudha. Isaan kun sadeen waaqa tokko jennee waamna. Waaqa kanatu jecha kana dubbate jechaadha. Jechi kun ba'i jedha seera uumamaa boqonnaa 12 lakkoofsa 1 gubbaarratti arganna jechaadha. Ba'i. Egaa ijoollee waaqayyoo jechi kun waaqni kan dubbate yoo ta'u jechi kun eenyutti dubbatame jennee gaafa ilaallu abbaa hundaa, abbaa jaalalaa, abbaa keessummaa keessummeessuun beekamu Abrahaamiin Abrahaamitti dubbatame jechaadha. Abrahaam daa'ummaa isaarraa jalqabee waaqa tolfamaa hordofuu fi cubbuu hojjechuun akka ta'e ni beeka ture. Akkana jedha kitaaba kufaalee boqonnaa 10:1 gubbaatti mucaan sunis namni hundi waaqa tolfamaa hordofuu fi cubbuu hojjechuun akka dogongora lafaa beekuu qabee jedha. Namni hundi keessattuu uummanni biyya kaaraan keessa jiraatan waaqa tolfamaa waaqessuun kan beekaman cubbuu waaqa tolfamaa waaqessuun kan booji'amanii turani kan machaa'an turani. Mucaan kunis namni hundi waaqa tolfamaa hordofuu fi cubbuu hojjechuun akka dogongora lafaa beekuu qabee jedha. Kitaaba kufaalee boqonnaa 10:1 gubbaatti Abrahaam daa'imummaa isaatiin abbaa isaa Taaraa wajjiniin waaqa tolfamaa hojjechuun gara gabaatti dhiyeessanii waaqa tolfamaa gurguruun galii isaanii irraa argachaa turan. Yaa ta'u malee Abrahaam waaqa tolfamaa kanarraa galii argatanis waaqni tolfamaan kun
sirri akka hin taane waaqayyoon akka hin gammachiisne kan nama hin fayyisne kan harka qabaate qabuu hin dandeenye kan ija qabaate arguu hin dandeenye kan miila qabaate deemuu hin dandeenye akka ta'e qorannoo laphee isaa keessatti gaggeessaa ture. Egaa ijoollee waaqayyoo guyyaa tokko Abrahaam abbaa isaa taaraadhaan yaa abbaa koo waaqa tolfamaa kana irratti nuti gargaarsii fi gammachuun nuti argannu maalinni? Waaqni kun silaa harka namaatiin tolfame biyya kaaraan keessatti namoonni hundi waaqa kana bitatanii itti galatu itti kadhatu waaqa kanaaf bitamu waaqni kun garuu harka keenyatti tolfama ija qaba hin argu harka qaba hin qabatu miila qaba hin deemu afaan qaba hin owwaatu kanaaf wanti nuti irraa fayyadamnu maalinni jedhee abbaa isaa Taaraa gaafate. Taaranis jalqabumaayyuu madda galiisaa ta'urree waaqni tolfamaan kun humna kan hin qabne ta'uusaa gadi fageenya inni beekaa ilma isaatis akka gorsaa ture kitaaba qulqulluu kana gubbaarratti ni agarra. Keessattuu kitaaba kufaalee boqonnaa 10:1 irraa kaanee yoo dubbisne seenaa kana hunda gadi fageenya nutti maa jechaadha. Taaranis yaa ilma koo anis nu hin fayyadu jedhee akkan siin hin jenne uummanni biyya kaaraan yookiin uummanni nuti keessa jiraannu kun jaalala waaqa tolfamootiin machaa'anii jiru waan ta'eef jireenya keenya dhabuu dandeenya jedhee ilma isaatiif deebise. Akkuma jedhamutti abbootonni keenya akkuma dubbatan akka lagaatti ce'ii akka biyyaatti ta'ii jechi jedhu jira jedhee ilma isaatiif deebise. Kitaaba kufaalee boqonnaa 10:45 gubbaarratti jecha kana itti dubbate Taaraan. Egaa ijoollee waaqayyoo Taaraanis waaqni kun madda galii ta'uusaa malee waaqa biratti kan isa waliin quunnamsiisne faayidaa kan hin qabne ta'uu ni hubata jechaadha. Ilmi isaa Abrahaam erga kana hubatee Taaraadhaan mormuu hin dhaqne Taaraa wajjin hin dubbiin taane keessa galuu hin feene sagalee abbaa isaa dhaga'e. Guyyaadhaan booda abbaan isaa Taaraan akkuma barame waaqa tolfamaa kana fuudhee gara gabaatti geessee gurguree galii fidee fi akka dhufuuf Abrahaam waamee yaa ilma koo akkuma barame waaqa tolfamaa nuti hojjannee bullu kana fuudhii gara gabaa geessi galii achirraa argamus nuu fidii koottu jedheen. Abrahaam garuu ajaja abbaa isaa hin dinne tole jedheen. Abrahaam gaafa waaqa tolfamaa kana fuudhee manaa ba'u gaafa waaqa tolfamaa kana fuudhee karaa jalqabu dubbachaa adeema ture. Sagalee isaa ol kaasuudhaan waaqa keenya waaqa harka keenyan tolfame ija kan qabu kan hin agarre gurra kan qabu kan hin dhageenye afaan kan qabu kan hin dubbanne harka kan qabu kan hin qaqqabanne miila kan qabu kan hin deemne kootaa narraa bitaa jedhee lallabuu jalqabe jedha kitaaba kufaalee boqonnaa 10:1 irraa gaafa kaatanii ilaaltan. Kootaa narraa bitaa jedhee lallabuu jalqabe. Ennaa kana namoonni waaqa kana bitan kan abbaan gadi qabe nuuf waaqa nuuf ta'uu hin danda'u waan ta'eef nuti waaqa isaan gadi qaban kana nuti immoo isaan irraa bituu hin dandeenyu kan jedhan osoo waaqa sana isarraa hin bitin osoo waa tokko hin gurguriin Abrahaam gabaa keessaa deebi'ee jedha. Ennaa kana karaarra dhaabbate Abrahaam waaqa baatee jiru sanaan waaqa tolfama harka isaa jiru sanaan yaa waaqa keenya beela'ee jiraana nyaachisii jedheen itti jalaa callisee jedha. Dhibadhee jiraana hubaasii jedheen jalaa callise. Mukaa'ee jiraana dubbisii jedheen jalaa callise. Kana booda waaqni yoon beela'ee na nyaachisne waaqni yoon hubadhee na hubaasne waaqni yoon mukaa'ee natti hin dubbanne waaqa maaliiree jedhee Abrahaam sodaa tokko malee biyya kaaraan keessatti waaqa tolfamaa darbachuudhaan caccabsee kabaja waaqayyoo barbaaduu jalqabe. Waaqayyoo kabaja isaa akka barbaannuuf hunduma keenyaaf karaa isaa akka nuuf banu fedhaaf eeyyama waaqayyoo nuuf yaa ta'u. Abrahaam amma laphee isaatiin kutatee jira. Kaayyoon isaa waaqayyoo barbaaduudha waan ta'eef. Egaa ijoollee waaqayyoo sana booda Abrahaam maal ta'e? Sagalee waaqayyoo barbaachuu jalqabe. Jalqaba irratti waaqa argachuuf Abrahaam maal godhe? Gaara ilaale yookiin gara tulluu ol ilaale. Gara tulluu yoo ilaalu lafa hunda keessa irra caala kan mul'atu tulluudha. Lafti kun diriiraadha.
lafa diriira hundarra immoo tulluun ol jedhee jira. Kuni waaqa jedhee fudhate. Fuula sanaan achi yoo laalu tulluun tokko tulluu caala. Tulluun tokko tulluu biraarra dheeraadha. Aayi waaqa bira wal caalman hin jiru. Abbaan ilma hin caalu. Ilmi abbaa hin caalu. Hafuura qulqulluunis ilma aggadi miti. Kanaafuu waaqayyo biraa wal caalman akkanaa hin jiru. Abbaan ilma argamsiisurree of hin qixxeessee of fakkeessee of taasisee argamsiise. Hafuurri qulqulluunis yoo ba'u ilma gadi miti, abbaa ol miti, abbaa gadis miti. Abbaan hafuura qulqulluu gaafa baasu of fakkeessee of hin qixxeessee of taasisee baasaa jetti manni qulqullummaa keenya gaafa nu barsiistu. Abrahaamis kana keessatti madaale. Tulluun tokko tulluu caalaa. Tulluun tokko tulluu tokko irra dheeraadha. Waaqa bira garuu wal caalman akkanaa hin jiru. Kanaafuu kunis waaqa naa ta'uu hin danda'u jedhee madaale. Inni lammaffaa bubbee ilaale. Bubbeen dambalii bishaanii hin naaraasu. Bubbeen dambalii bishaanii hin naasochoosu. Mukkeen gurguddee hin naaraasu ilaale. Inni kun waaqa ta'uu qabu jedhee laphee isaa keessatti yaade. Waaqni isa kana jedhee fudhate. Inni alaalu balballi hin cufamu bubbeen balbala sana cabsee seenuu hin dandeenye. Lafti ennaa tolfamu yookiin ennaa hidhamu bishaan hidhaa bishaanii sana darbee dambalii bubbeetiin darbuu hin dandeenye. Kanaafuu waaqa kan dhorku eenyumtuu lafa kanarratti hin jiru. Balballi cufame waaqa dhorkuu hin danda'u. Kanaaf inni kun waaqa ta'uu hin danda'u jedhee isa sinniise. Jittaansuudhaan guutinsa lagaa ilaale. Lagni gaafa guutu muka guddaa dhiibee fide. Humna guddaadhaan muka namni baachuu hin dandeenye hunda dhiibee gaafa fidu inni kun waaqa ta'uu qaba jedhee fudhate Abrahaam. Yaa ta'u malee lagni waqtii itti guutu qaba. Waaqayyo laga akka guutaniif waqtii isaanii kenneefii jira. Lafti akka ifa baastuuf waqtii isaa kenneefii jira. Innaa ilaalu bishaan gaafa roobe ni guuta yookiin ganna keessa ni guuta. Bona garuu bishaan sun hin jiru. Waaqayyo bira sa'a inni itti dhabame waan hin jirreef. Sa'a inni itti fagaate waan hin jirreef laphee isaa keessa bulee itti mul'atee jira. Kanaafuu kunis waaqa miti jedhe. Ittaansuudhaan ibidda waaqessuu jalqabe. Ibidda gaafa ilaalu jiidhaa keessaa gogaa laalee gaafa gubu humni kanaa ol jiru hin jiru jedhee fudhate Abrahaam. Yaa ta'u malee ibidda bishaan gaafa dhaamsu arge kunis waaqa ta'uu hin danda'u. Waaqayyo yoo ka'e namni gadi qabu tokkorree hin jiru. Waaqayyo gaafa dubbate namni isa teechisu hin jiru. Kanaafuu inni kunis waaqa ta'uu hin danda'u jedhe. Dhumarratti aduu ilaale. Aduu gaafa ilaalu ho'aa qabdi. Aduu gaafa ilaalu ifa qabdi. Aduu gaafa ilaalu boca qabdi. Gaafa kana waaqni kana ta'uu danda'a jedheetu waaqni isa kanaadha jedhee fudhate. Yaa ta'u malee yoo laalu aduun bahan baate gara lixaatiin yoo deemtu dukkanni aduu moo'uudhaan aduurraa kallattii yookiin bootaa sana fudhata jechaadha. Iddoo sana harkaa fudhata. Waaqa bira waan akkanaa hin jiru. Waaqni guyyaa nu sooru. Waaqni guyyaa nu nyaachisu. Waaqni guyyaa nu adeemsisaa oolu. Halkanis kan nu eegu isa waan ta'eef inni garaagarummaa akkanaa hin qabu. Jijjiiramaan hin argamne. Dhuguma goonka waaqa goonka nama waan ta'eef inni kun waaqa biratti waan akkanaa hin jiru jedhee fudhate. Sana booda Abrahaam harka isaa kan waaqatti ol qabe. Yaa waaqa aduu natti dubbadhu. Yaa waaqa aduu kallattii kee hunda natti agarsiisi jedhee gara waaqayyootitti kadhannaa isaa jalqabe. Sana booda ergamaa waaqayyoo samiirraa kan Abrahaamitti dubbate. Seera uumamaa boqonnaa 12 lakkoofsa 1 hanga dhumaa gaafa ilaaltan ergamaa waaqayyoo samiirraa Abrahaamitti dubbate. Yaa Abrahaam warreen ati amma ammaatti waamaa turte kun warreen ati amma ammaatitti akka waaqatti fudhachaa turte kun waaqa isaanii qabu. Isaan kun siif waaqa ta'uu hin danda'ani. Isaan kun siif waaqa ta'anii si bulchuu hin danda'ani. Kanaafuu sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuu qabdaa jedheeni. Kana booda Abrahaamitti waaqayyo dubbate. Abrahaam jedheeni akkuma mata duree keenya irratti kaasnetti ba'i jedheeni. Sababni isaas biyyi Kaaraan biyya cubbuudhaan guutamte. Biyyi Kaaraan biyya waaqa tolfama waaqessuudhaan machoofte. Biyyi Kaaraan cubbuudhaan kan guutamte waan ta'eef ba'i jedheen. Innaa baatu garuu jedheen. Firoottan kee gatii ba'i jedheen. Obboleeyyan kee gatii ba'i jedheen. Maatii kee gatii ba'i jedheen. Of duuba hin ilaalin. Karaan ani sitti agarsiisa irra deemi.
baideemi jedheen. Waaqayyoon barbaacha ture waan ta'eef Abrahaam laphee isaa hin laanfisne. Guutuu waan guututti Abrahaam isa kana fudhatee jira jechaadha. Egaa ijoollee Waaqayyoo maaliin bahuu qabna gaafa jennu Abrahaam akkamitti ba'e yoo jenne isa jalqaba Abrahaam amantaadhaan ba'e. Abrahaam amantaadhaan biyya Kaaraan keessaa gara biyya Kanaa'aanitti ba'uudhaaf of qopheesse. Ijoollee Waaqayyoo amantaan akka mana amantaa keenyatti bakka gurguddoo sadiitti qoonnee kan itti fayyadamnudha yookiin kan ilaalludha. Inni jalqabaa amantaa bara laphee jennee kaasna. Amantaa bara laphee jennee kan fudhannu an akka Abrahaaffaa keessa ittiin darban kallattiidhaan laphee isaaniitirra Waaqayyoo bulee kallattii kan itti agarsiisu kan Waaqayyoo itti dubbate laphee isaaniitiin amanaa kan ba'an jechaadha. Bara barsiisonni hin jirretti, bara kitaabni hin jirretti, bara raajiin hin dubbatamnetti amantaan kun bara Abrahaam faarraa amma bara Musee faatitti amantaa jiruudha jechaadha. Inni lammaffaa amantaa bara oriitii ture. Museerraa ka'ee hanga raajotaa darbee hanga bara kakuu haaratitti kan nu fide amantaa bara kakuu moofaa jennee waamna yookiin biluu jennee waamna jechaadha. Inni dhuma amantaa bara kakuu haarati. Amantaan bara kakuu moofaa kitaabonni Musee barraa'anii jiru. Kitaabonni adda addaa barraa'anii uummanni dubbisanii ittiin barachaa jiran keessattuu Anaaniyaa fi Azaariyaan fa'a dubbisanii kan ittiin beekan an akka Daani'eel fa'a dubbisanii ittiin jabaatan kitaabni seeraa Musee barraa'aa turan jechaadha. Bara kakuu haaraa keessatti garuu ofuma isaatii gooftan keenya Yesuus Kiristoos uumaan keenya addunyaa kana kan ittiin jabeesse ofiisaatiif bara kana uumee jira jechaadha. Akkana nuun jedha kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 22 lakkoofsa 19 gubbaatti amantaan kee waaqan akka ta'u si har'as si beeksisee jira. Har'asitti mul'atee jira akkuma jedhe Abrahaamitti karaa isaa agarsiisuu jalqabe. Amantaan isaa waaqan akka ta'e Abrahaamitti laphee isaatirra buleet bara laphee Abrahaam gorsuu qabe jechaadha. Inni lammataa Abrahaam gaafachuudhaan ba'e. Egaa ijoollee Waaqayyoo inni tokkoffaan amantaadhaan ba'e ilmi namaa akkamitti ba'uu qaba? Amantaadhaan ba'uu qaba. Eessaa ba'e Abrahaam? Kanaa'aanii ba'e. Kanaa'aan biyya waaqni tolfamaan itti waaqeffamu keessatti guutee jiruudha. Biyya sana keessaa, biyya rakkinaa sana keessaa Abrahaam amantaa cimaadhaan ba'e. Ilmi namaa hoo akkamitti ba'uu qaba? Biyya Kanaa'aaniin kan fakkeeffamte, biyya Kaaraaniin kan fakkeeffamte, addunyaa cubbuudhaan guutamte kana keessa akkamittiin ba'uu qaba? Addunyaa har'a xonqolaadhaan guutamte kana keessa akkamittiin gallakkisuu qaba? Inni xonoqqolu, inni moru, inni sobu, inni atu ofiisaayyuu akkamitti hojii gadhee hojii fokkisaa kana keessa ba'uu qaba? Ijoollee Waaqayyoo amantaa cimaadhaan ba'uu qaba. Tarii lafatti hafa. Abrahaam waaqa tolfamaa taaran hojjetu, waaqa tolfamaa taaran gurguru irraa galii argata. Galiin inni achirraa argate jireenya isaa ittiin soroorfatu sun Abrahaam duubatti hin deebisne. Amantaa guutuudhaan Waaqayyo barbaacha ka'e. Inni mortu, ati namichi hattu, ati namichi sobdu, ati namichi nama walitti buustu, ati namichi wanta hin taane jala dhokattee mana Waaqayyoo keessa jirtu obbaasuu qabda. Amantaadhaan obbaasuu qabda. Duursaa amantaadhaan beekuu qabda. Laphee keetiin Waaqayyo gaafachuu qabda. Sana booda gubatatu dhufa. Ibidda bara baraatitu dhufa. Obboleecha Abrahaam inni xiqqichi waaqa tolfamaa isaanitti waaqessan sanaan bar ibidda keessa bu'uudhaan gubatee jira. Harki isaa osoo hin hafin gubatee jira. Inni har'a ba'uu dadhabde waaqa tolfamaa jala ciistee jirtu hundumni keenya guyyaa tokko gubachuun hin hafu waan ta'eef laphee keenya gara amantaatti deebisuun nu barbaachisa. Inni lammaffaan gaafachuun ba'e Abrahaam. Yaa abbaa koo waaqni kun nuuf galii nuuf galcha. Waaqa kanarraa kan argannu galiidha. Galii waaqa kanarraa argannuun of jiraachisna. Yaa ta'uti galii akkanaa nuuf fidu waaqni kun galii akkanaa waaqa kanarraa argannus nuyi maallu gammachiisa? Nuuf waan gaarii maalluu fida jedhe abbaasaa gaafatee ture. Abbaansaas deebii deebisees hin gaafate. Erga gaafatee adda baafatee Abrahaam waaqa barbaachuu jalqabe. Ijoollee Waaqayyoo waaqa tolfamaa gaafa kaasnu fakkeenyaaf Abrahaam faan kam tolchaa turan waaqa harka qabu, waaqa ija qabu, waaqa funyaan qabu ture. Arra biyyi lafaa
qorachuudhaan yoo jennu, gaafachuudhaan yoo jennu, gaafiin biyya lafaa gaafii sirriidha jennee fudhachuu hin dandeenyu. Tarii waaqa tolfamaa fi sagalee waaqayyoo walitti maktee waan fudhattuuf. Egaa ijoollee waaqayyoo inni nuuf dhiifamaa godhuuti, dhiifama isaa nuuf haa buusuuti. Namoota hedduun har'a addunyaa keenyarra deddeebi'anii waaqa tolfamaa fi taabota waaqayyoo waliin madaalan hin jiru. Waaqayyoo dhiifama isaaniif haa taasisu. Waaqa tolfamaan humna kan hin qabne, harka qaba harkaan qabuu kan hin qabne, hin dandeenye, miila qaba miilan deemuu kan hin dandeenyedha. Taabonni waaqayyoo garuu maqaan isaa ulfaataan alfaa omeegaa eelshaadaay maqaan isaa guddaan irratti barreeffamee Museedhaaf kan kenname, akka Museen ittiin buluuf seera jalqabaa kan isaaf kennamedha. Egaa akka hubannaa addunyaa keenyatitti, akka gaafii addunyaa keenyatitti taabota waaqayyoo waaqa tolfamaan gaafa wal madaalchisan arrabni isaanii waaqayyoo wajjin ta'a jechaadha. Sababni isaas taabota isaa tolchee yookiin hojjetee Museedhaaf kan kenne waaqayyo waan ta'eef waaqa tolfamaaf taabota waliin madaalchisu jechuun waaqa arrabsuudha. Waaqayyoon warra karaarraa guraniif laphee akka isaaniif kennu fedhaaf eeyyama waaqayyoo nuuf yaa ta'u. Gaafadhu gaafa jennu taabonni waaqayyoo humna qabeessa dhaqaa laalaa kitaaba Saamu'eel tokkoffaarraa boqonnaa lamaa kaatanii gaafa dubbistan raajee isheen biyya Filisxeem keessatti raawwatte agartu. Waaqa tolfamaa bira kaawwamtee taabonni Musee waaqa tolfamaa akka ishiin caccabsite, akka ishiin jiksite irra teechee ni argitu. Inni kun humna waaqayyooti. Taabotaa fi waaqa tolfamaa waliin madaalchisuun garuu waaqayyoon walitti buhuudha. Hojii waaqayyoo gadi qabuudha. Sagalee waaqayyoo xiqqeessuudha. Sababni isaas manni amantaa Ortodoksi Tawaahidoo taabota waaqayyoo gaafa kabajju waaqayyoon kabajji. Akkamitti yoo jettan maqaa isaa ulfaataa taabota isheet irratti qarrastee ol kaastee mataa irratti baattee galata guddaadhaan maqaa waaqayyoo kan kabajju mana amantaa Ortodoksi Tawaahidoo bichaadha. Waaqayyoo uumaan keenya amantaa teenya qulqullittii Ortodoksi hanga dhumaatitti nuuf haa eegu. Taabonni waaqayyoo biyya Filisxeem keessatti raajii kana hunda gaafa hojjettu manni Filisxeem maal godhan? Waaqa tolfamaa isaanii bira gaafa kaa'an taabonni waaqayyoo waaqa tolfamaa isaanii san caccabsiteet humni waaqayyoo maqaa waaqayyoo sana hunda caccabseet raajii guddaa agarsiise jechaadha. Kanaaf wal madaalchisuun hin danda'u. Qorachuunis garaagarummaa qaba. Waaqa tolfamaa kan jennu kan akka Abrahaam faan itti fayyadamaa turan, kan akka Naabukadanatsoor faan biyya Baabiloon keessatti hojjetan itti sagadaa turan, ittiin bitamaa turaniidha. Taabota waaqayyootii fi waaqa tolfamaa eenyutu walitti fidee nuun jedha qulqullichi Phaawulos. Kanaaf qorachuu barbaachisa. Akkana nuun jedha raajichi Ermiyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 16 gubbaa irratti maal jedha? Karaa duras karaa irra dhaabbadhu nuun jedha. Ilaalis karaa duras gaafadhu, karaa gaariin tame akka taate bara ishee irras deema lubbuu keessaniif boqonnaa argattu bara baraan irra jiraattu nuun jedha. Karaa irra dhaabbadhu ilaalis, karaa duraas gaafadhu, karaa gaariin tam akka taates baraa deemi, ishee irras deemi, lubbuu keetiin boqonnaa argattaa nuun jedha. Gaafachuu qabna. Karaa irra dhaabbannee gaafachuu qabna. Kamtu sirriidha? Kamtu sirrii miti? Akkuma addunyaan irra shubbistutti wajjin shubbisuun hin barbaachisu kiristiyaanota. Akkuma addunyaan irra karaa irra deemtee nurratti labsaa oltutti labsi sana fudhachuu hin qabnu. Kamtu sirriidha? Kamtu sirrii miti kan jedhu adda baafannee beekuu qabna. Addunyaan irra qorannoo baay'isuudhaan, gaafii baay'isuudhaan maqaa waaqayyoo xiqqeessaa jiru. Waaqayyo laphee deebuu isaaniif haa laatu. Egaa Abrahaam gaafa gaafatu waaqa gaafate. Waaqa gaafa gaafannu, waaqa laphee qulqulluudhaan gaafa gaafannu, karaa isaa qulqulluu gaafa gaafannu waaqayyo nutti dubbata. Waaqni sitti dubbate biyya Kanaan biyya cubbuun guutamte keessaa ba'i, ani sin gargaara jedheen waadaa galeef sanyii kee lafa irratti nan baay'isa. Kan si abaaran kan abaara manaa ta'an, kan si eebbisan kan eebbifa manaa ta'an, sanyiin kee lafa guuta jedhee Abrahaam eebbise. Gaafachuu irraan kan ka'e abbaa isaarraa jalqabe, abbaa isaa gadi hin xiqqeessine, gaafii abbaa isaarraa argate garuu fuulduratti adeeme. Karaa irra dhaabbate, ni gaafate, deebis ni argate, ishee irras ni deeme jedha. Inni sadaffaan kutannoodhaan ba'e Abrahaam hin shakkine. Abbaan isaa Taaraan sodaatee ture. Waaqa isaan tolchan sun galii guddaa akka argamsiisuuf abbaan isaa Taaraan sodaachaa ture. Uummanni biyya Kaaraan ajjeesu uummata kana keessa jiraachuu hin danda'u. Sababni isaas waaqa tolfamaa kun kan isaan macheesse waan ta'eef as keessaa ba'uu hin danda'u. Kanaafuu waaqni kun waaqa tolfamaa akkasii nan amanaa jedhe.
Inni garuu Abrahaam sana osoo hin sodaatin biyya Kaaraan fuulduratti waaqa tolfamaa sana caccabsuudhaan kabaja Waaqayyoo mul'ise jechaadha. Sodaa tokko malee kutannoodhaan ba'e. Inni dhuma nuti akkamitti ba'uu qabnaadha. Isa dhuma irratti nuu akkamitti ba'uu qabna. Nuti har'a warri waaqa tolfamaa jala jirru, waaqa tolfamaa gaafa jirru warri qabeenya isaatitti laphee gatatee ciisu ni jira. Warri qabeenya isaatiin boonu ni jira. Warri qabeenya harkaan dhufu irratti of tuulu ni jira. Isa kana biraa akkamitti ba'uu dandeenya? Akkana nuun jedha kitaaba Wangeela Maatewos boqonnaa 6 lakkoofsa 24 irratti waaqa fi qarshii bitamuu hin dandeessani nuun jedha. Qarshiin keenya yoo itti beekne nu fayyada. Akka Abrahaam fa'aa hojii gaarummaa ittiin hojjenna waan ta'eef. Akka Loox fa'aa hojii gaarummaa ittiin hojjenne ibidda bara baraa keessaa baanan waan ta'eef. Yoo itti wallaalle garuu qarshiin keenya nu gabroomsa. Qarshiin keenya Waaqayyoon gargar nu baasa. Qarshiin keenya akka isaa bitamnu nu taasisa. Kanaaf waaqa lamaa bitamuu hin dandeessani nuun jedha. Akkamitti baana ree kana jara? Akka Abrahaam amantaadhaan cimnee ba'uun nu barbaachisa. Akka Abrahaam gaafachuun ba'uun nu barbaachisa. Akka Abrahaam kutannoon ba'uun nu barbaachisa. Inni lammaffaa sanyummaa dhiisii ba'i nuun jedha. Har'a addunyaan keenya kan itti rakkatte isa kana. Sanyummaa dhiisii ba'i. Mana amantaatii jalqabee hanga addunyaatitti sanyummaan guutamtee kan itti rakkannuudha. Xiqqaan sanyii waa'ee sanyummaasa, guddaa waa'ee sanyummaasa dhugummaa Waaqayyoo dhokatee jira. Kitaabni mana Waaqayyoo dhugummaasaa dhoksee gara siyaasatitti naanna'ee jira. Kitaabni Waaqayyoo lallabamuu nafee dirree ishee qulqulluu sagalee Waaqayyootiin hundooftu irratti siyaasni lallabamuun jalqabee jira. Kana keessaa akkamitti baana? Akkamitti ba'uu dandeenya? Akkamitti dhiidnee ba'uu dandeenya? Fannoo Waaqayyoo inni dhugaa du'a jalaa nu baase, inni Waaqayyo gabrummaa jalaa itti nu baase har'a kan sanyummaa itti naasuuf nu ta'ee jira. Isa kana jalaa akkamitti baana laata? Akka Abrahaam kutannoo qabna? Akka Abrahaam amantaadhaan guutamna? Akka Abrahaam gaafiidhaan guutamnee kana jalaa ba'uu dandeenya laata? Waaqayyootti deebi'uu qabna. Keessattuu barri nuti har'a irra jiraannu kun wanta sirrii miti. Wanti nu argaa jirru halkanii guyyaa wanta sirrii miti. Namni wanta qabutti wanta qabu irratti of gatee isa jalatti kufee hafee jira. Kan kufe ka'uu dadhabee jira. Ijoollee Waaqayyoo laaluu kan qabdan inni guddaan Waaqayyoo humna qabaachuu amana. Biyya Kaaraan keessaa hanga kanaanitti Abrahaam deemuu kan danda'e humna Waaqayyootitti waan amanee fi amantaa guutuu waan qabuu fi aatii inni har'a sigaaraa jala ciistee jirtu, aatii inni har'a caatii jala ciistee jirtu, aatii inni har'a iddoo hin taane iddoo barbaachisaa hin taane ciistee jirtu Waaqayyo humna qaba. Bayyee hojjedhu kana jalaa obbaasuu qabda. Waaqayyo gaafa dhufaatiisaa kana jalatti si arguu hin qabu. Ilma Waaqayyoo taate akkuma har'a caatii jala ciistu, akkuma har'a sigaaraa jala ciistu, akkuma har'a hanna jala ciistee jiraattutti Waaqayyo sitti dhufa taana murtee Waaqayyo hin dandeessu waan ta'eef obboleessa koo ba'uu qabdaadha. Warri har'a sanyummaa jala ciistee jirtu ba'i. Sanyummaan har'a lafa irratti si fayyaduu danda'a. Gosummaan har'a lafa irratti si fayyaduu danda'a. Boru garuu inni si fayyaduu hin danda'u. Ofii keetii obbaasta waan ta'eef ba'i. Sagalee Waaqayyoo dhagayi ba'i. Akka Abrahaam caccabsii ba'i. Akka Abrahaam dhiitii ba'i. Akka Abrahaam gatii ba'i. Sin fayyadu har'a si fayyada ta'a malee boru kan si fayyadu Waaqayyoodha. Hinni har'a soba jala ciistee jirtu, hinni har'a dhugaa dabsuudhaan ciistee jirtu gallakkisii ba'i. Har'a si fayyada malee akka Abrahaam cabsii ba'i. Boru sin fayyadu. Boru karaa siin kennu. Inni har'a nageenya booressuu jala ciistee jirtu, inni har'a daandii dabaarra teessee jirtu, obboleessaaf obboleessa obboleettii kan wal nyaachisaa jirtu, obboleessaaf obboleessa kan walitti buusaa jirtu, haadha filma kan gargar baasaa jirtu ba'i jalaa. Akka Abrahaam cabsii ba'i. Siin fayyadu waan ta'eef tarii har'a si fayyada. Isa cabsite yoo baate garuu Waaqayyo biratti fudhatama argatta. Waaqayyo wajjiniin bara baraan jiraatta jechaadha. Kana hin taane taanaan gabrummaadhaan dhufaatii Waaqayyo gabrummaan mana sirratti ijaarratee Waaqayyo sitti dhufa waan ta'eef yaa obboleessa koo, yaa obboleettii koo, warri sagalee kana dhageessan hundumti keessan guyyaa Waaqayyo hin beekamu. Akka hattuutti dhufti waan ta'eef har'a boru hin jedhin. Har'a boru jettee umurii kee hin gubin. Akka Abrahaam ba'i. Gaabbii gali. Waaqayyo abbaa dhiifamaati. Waaqayyo si jaalata. Waaqayyo cubbuu sirratti jibba malee cubbama hin jibbu waan ta'eef jalaa ba'i. Seera mana amantaa jalatti of ijaare. Jabaadhu, jiraadhu, amantaa qabaadhu, jabina qabaadhu, gaafadhu. Hanga dhumaatti cimtee yoo dhaabbatte Waaqayyo si gargaara waan ta'eef warri kuftan, warri dadhabdan, warri humna dhabdan Waaqayyo waliin akka jiraattan of jabeessuu qabdu. Uumaan keenya gooftan keenya Yesuus Kiristoos, Waaqni Abrahaam, Waaqni Yisaaq, Waaqni Yaaqoob warra dadhabneef jabina,
warra wallaallee beekumsa, warra beekaa balleessi nuuf laphee ittiin deebinu hunda keenyaaf akka nuu kennu fedhaafi eeyyama Waaqayyoo nuuf yaa ta'u, arjummaa Waaqayyoo araarsummaan haadha keenya qulqullittii dubaroo Maariyaam hanga dhumaatitti hunda keenya wajjin haa ta'u, kan nu barsiis, kan nu gors, maqaa Waaqayyoo kan ulfaate fi kan kabajame nuuf yaa ta'u. Lakki gorfamee, gorfamee, anamaa gorfamee. Lakki gorfamee, gorfamee, anamaa gorfamee. Habaaboo har'aa warbiyyoo dhumaa.